aarsaa loltoonni Itoophiyaa kaffalanii ishee jiraachisaniif Soomaaliyaan fuula keessaa akka waan isaan kabalteetti fudhannaa jedhan. Itoophiyaan Soomaaliyaan bakka jaatti caccabde hiriirri mormii adeemsifamaa jira. Kutaawwan bulchiinsi naannolee Soomaaliyaa jaanuu waraanni Gibxii biyya keenya seena taanaan ofirraa qolannaa kan nu eegaa ture, nu wajjin kan gatii baase, kan beela'ee fi kan waraanamee waraana Itoophiyaati. Waraanni Gibxii nu nyaachuuf dhufaa jira jechuudhaan hiriira ba'an. Mootummaan federaalaa Soomaaliyaa waan qabatuuf dhiisuu walii wallaaleera. Bulchiinsi naannolee fi uummanni waliin ta'uudhaan waraana Gibxii fuuldura dhaabbataniiru. Adda addaa bakka jaattis cituuf fiixeerraa ga'aniiru. Hollaan ishee Soomaaliilaandis waraana Gibxii Soomaaliyaa seenee nan morma jettee jirti. Itoophiyaanis gama isheetiin waan jette ni qabdi. Maaltu ta'uuf jira? Bal'ina isaa isin biraan geenya. Nagaaniif araarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristaan Miidiyaa, qophii wayitaawaaf yeroo kanaaf isiniif qindeeffanni isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerra. Yeroo jalqabaaf gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti isini ba'u ala tokko gadi tuquun ol kan jettuurraa kaadhaa. Kana gochuu keessaniin odeeffannoowwan kiristiyaanummaa yeroo hundumaa wayita gadhiifaman hunduma dursee akka isin naqqabuuf isin gargaara. Laayik, sheer godhaa. Yaada keessan immoo saanduqa yaadaa yookaan koomentii keessattiin qooda kallattiidhaan gara qophii keenya yeroo kanaatti wal wajjin haa dabarru. Viidiyoo kana laayik gochuudhaan jalqaba. Soomaaliyaa fi Gibxiin lafarraa walirraa fagaatanis amma kaayyoodhaan waan tokkooman fakkaatu. Gidduu kana immoo biyyi deeggarsa keenyaan biyya taatee gola waraanaa ishee Ijiptiif bantee ishee wajjin sirba mormaa sirbaa jirti. Biyyoonni kun lamman seenaa fi qabatamaa waan wal fakkaatu qabu. Seenaa keessatti Ijipti yeroo hedduu biyya keenya weeraruuf yaaltee cabdee dadhabdee itti dhiifte. Soomaaliyaanis kaayyoo Soomaaliyaa guddittii jedhamu ijaaruutiin biyya keenya weeraruu yaaltee ofiifuu kaartaarraa baddee hafte. Qabatama amma jiru yoo ilaallus biyyoonni kun lamman cimina Itoophiyaa akka rakkoo tarsimoo yookaan istiraatejik tiriit jedhamutti biyya isaaniitti lakkaa'u waan ta'eef kaayyoo wal fakkaataa qabu. Ijipti yookaan Gibxiin milkii hidha lagaa haaromsaa, milkii dipiloomaasii idil addunyaa fi guddina dinagdee biyyi keenya agarsiisaa jirtu dhaga'amtii ishee jalaa hir'isuun gabaa idil addunyaa keessatti bakka tarsimoo amma qabadhee jiru na harkaa fudhatti jettee sodaatti. Keessattuu injifannoon hidha haaromsa guddichaa kallattii hedduudhaan Gibxii miidhee jira. Jalqaba irratti hidhichi miidhaa narraan geessisa jechuudhaan biyyoota addunyaa hedduu of duukaa hiriirsaa kan turte yoo ta'u, hidhichi qabatamaatti ijaarame bishaan qabatee miidhaan ga'e gaafa dhabamu dipiloomaasii ishee jalaa sobsiiseera. Kun ammoo gara fuulduraatti dhimmoota birootiif illee biyyoota of duukaa hiriirsisuuf ishee rakkisa. Kun kufaatii hariiroo alaa hamaa irraan ga'eera. Kana malees biyyi keenya dhiibbaa idil addunyaa lolli Tigraay itti fidee damdamattee darbuun ishee, darbees miseensa BRICS ta'uun ishee yaaddoo guddaa itti ta'eera Gibxiitti. Dabalataan karri galaanaa Siwiiz faayidaa dinagdee fi waraanaa guddaa waan isheef argamsiisuuf Itoophiyaan karra galaanaa argachuun taphataa jiyoopolitiksii dabalataa galaana diimaatti fida waan ta'eef dhimma karra galaanaa biyya keenya ija diimaadhaan ilaalti. Kanaaf Itoophiyaan saffisa ishee kanarraa dhaabsisuuf yookaan gufachiisuuf dhagaa garagalchaa oolti. Soomaaliyaanis ciminni Itoophiyaa kaayyoo Great Soomaaliyaa ijaaruu finxaaleyyiin Soomaaliyaa leellisan gufachiisa waan ta'eef hin feetu. Isaan lafti keenya hanga bishooftuutti qaqqabaa jedhaniis yaadu. Bishooftuu dhiisaatii bosaasoonuu keenya jedhee gaafa muummichi ministeeraa karra galaanaa biyya keenyaaf baasu ammoo kaayyoon jaraa dhalootaa dhalootatti darbaa dhufe waan gufatuuf gubachuun isaanii beekamaadha. Itti dabalees faayidaa ulaan galaanaa dinagdee fi humna waraanaa irratti qabu waan beekaniif Itoophiyaan kana argannaan wanti ishee dhaabu akka hin jirre akkuma nuti beeknu jarris ni beeku. Kanaaf kichuutti kutuuf dhama'u. Kanaafuu Ijiptii fi Soomaaliyaan balaa tarsimoo walfakkaataa, ilaalcha walfakkaataa fi kaayyoo walfakkaataa Itoophiyaadhaaf qabu jechuudha. Kunis Itoophiyaa dadhabsiisuudha.
kanama dinqwambo ummani Somalia ganamuman Egypt gafarako ke saturre garagalte nulalte embektu dache kenyarra ke jettu fine yemnu rayet sabiya Ethiopia arsa gudda nojin kaffale waqa gaditti nutiksa bayen walin dadabe walin habanna harka nugurshe hinchininu Ethiopian michu Kenya gafarako ti warani Egypt Somalia ke sejennan nutudurse warana jechudan hirira mormi jabage gesajru Ethiopian gamashetin waran Egypti Somalia sen jede hiriba male wanan bulufin qabu jechudan waran Egypti Somalia senes ises wan fidwa kain qabne ifatti agar sifterti gama bratin yo Ethiopian bufata doni harar gatte buanshe kan jala hafu yo kant qato biyit nono la Ethiopia taate fi Ethiopia racitte Djiboutin walgarifanna Ethiopia fi Somalia gidduti dalachuf jedu hambisudaf bufata doni hara Ethiopian akabulchitu fi tifayedam tuf di sunshe dagamera Ethiopian garu abbankana akaitin jennesib samera ergoran Egypti Somalia seni ammo Ethiopian consulashe Somaliland jiru ari itidan gara ambassador matol guddisun debi kennite jirti kun warra Somalia fi Egypt iftu fi guddafi qanesasteera Somalia andina Ethiopia naili kantati Misr gara dimichatti fidu qofa sontane loltoni Ethiopia amaji dufurai gale qamahum nagamta Africa akaintane be siftetti kunis yero hojin de garsinaga gamta Africa marsa sadafani galutira inni jalqaba barakumalamaf torba ergaloltoni Ethiopia milishota islamu mal shabab kanne magala guddo Somalia towatan lolurratti gargaarudaf danga qatamurun senani boda barakumalamaf torba kesature amma gamta Africa jala yot qatelloltoni Ethiopia kuma sadi akajran agency no duro itorse gabasera torban darbe ministeri mumme Somalia si Ethiopian yo wali galte Somaliland walin tasifte kan haqtu tayna latti loltota sheku mashani anga kuma torba kanen wali galte bratinis nanole biyetti gara gara kesabu fatan basu qabdi jerani turan Ethiopian akka ministeri dimala shejereti arsaloltoni Ethiopia kaffalanif Somalian akka fula shetti kabalteti lallas jerani jiru bafamulloltote Ethiopia mo halella jihadistotaf akka satlamtu taisa jechuran qoratano lana dabata Royal United Service Institute Christopher Hocknick BBC timaniru loltoni Misr danga bashe ratibo basudaf karor famis Ethiopian addati soda akka qabaattu taayisa jirani itti dabaluudhaan dubbatan qoratan kun Misr yookaan Gibtiin hidha abbayaa Ethiopia kan lixa biyyattiitti argamu akka balaatti ilaaluun yoo nageenyishee balaadhaaf kan saaxilamu ta'e tarkaanfii akka fudhattu kanaan dura akeekkachiiftee turuun ishees ni yaadatama marre hoggantoonni Somaalia kaayyoo maseenaa fi miira gadaantummaan asiifachi wixxirfatan ummata isaanii dhagaanii adaba bitatumo Egypti yookaan Gibti inaafaadhaan maraatti waliin maraatanii ummata isaaniitiin Muqadishoo keessaa ari'amanii Kaayirootti koluu galtummaa gaafatu laata walumaan kan ilaallu ni ta'a waaqayyo biyya keenyaa fi gaanfa Afrikaaf akkasuma Afrikaaf addunyaaf nagaa nuuf haa buusu. Barda di guba ta inargame gonfol fina sana si kan gonfame machafo te chufa mutichne bane enje saifu yesus tu argame at gudada undumabta jala laketi undarum fata atu gudada undumabta jala laketi undarum fata ti are tu yura bazanta sara kebar hinomo motel kaliguyo
በነጩ ፈረስ ላይ የተቀመጠው ስልክና ስልጣን በእጁ የሆነው ፊቱ እንደ ፀሐይ ነው የሚያበራ እንዘምርና ስለሱ ላውራ ነጩ ፈረስ ላይ የተቀመጠው ስልክና ስልጣን በእጁ የሆነው ፊቱ እንደ ፀሐይ ነው የሚያበራ እንዘምርና ስለሱ ላውራ Oh, Galata, wagota iradaf kristianunni media letin sagalesani ibsatan dabun rakkata turanir bariun wanin ollef mari kuno christian media sagale nufta ajira kanaf media haqa odifano dugadaf weitawa youtube christian media subscribe like share goda wora sagale dabani sagale ni tana yesus fayisada Uganda wotota Christian Media Copin yero kanaf sinift inde fanne kanenan gamati dawotanida yero jalqabaf yokan copy kenyo lakati gara channel kenya tikandeblamtan subscribe gochuran malatto beli sana full drot sinibo wala to kogeri tukuno ol kanjetu rakawochu akasumas like share gochun sanduqa yada ke setimo yada ke sanu kau hindagatina saati murasa bodde ode fanno haraf garabratin amadebne olargenuti turtin turtigari sinibato nagantra